Maamiyyee kana mana xonqaayii deemuu barbaada. ሸይጣን ሸይጣን እኮ ነው። ተልፈል Shayxaan akkana du'aadhaan. Waa hundaan dheeratti amma isiin saahiba tiyya dhugaadha hin jaaladha garuu. Firdoos. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Bagara deebiidhaan gara chaanaalii kiyyaatti dhuftanii har'a prankii bareedduu takka isinii qabadhee dhufee jira. Prankiin dura dalage sun akka isinitti tolte abdii qaba. Hedduu isin bashannansiisee commentii dubbiseetiniin isinitti kolfaa ture. Innaa hedduu galatoomaa yaada keessaniif part two isiniif gadhiisa. Har'a dammoo prankiin namni irratti dalagu ummaa tiyyaa, ummaa tiyyaa irratti dalaga. Waan isin hedduu jibbitu, addunyaa tanarra wallahi jibbitu tokkoon godhu deema jedheeni yaada isii ilaalla jechuudha. Maal akkasiin ummaan tiyya baay'isawee na arrabsitii illee guddadhe na arrabsitii na loltii innaa maal akkasiin naan jettu walumaan laallaa hanga dhumaatti na wajjin tura. Hin bilbilaa fi walitti deebina. Seenuuf hin deeman. Obsa obsa qabaadha. Uuuy! Online seenuu didan silaa dhaqee dhaqeen deebi'u. ወይ ጉድ! አይ warra Xoobbiyaa. በስተመጨረሻ seenaan online amti dawwaluu deema. Yoona jalaa kaasuun turuu baatan jechuudha. Na walla onni dhuf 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 dhawatu jirti. Maal akkasiin naan jettu hin beeku. Hin beekaallee garuu ka biraa waan biraatti na dabaltii sodaatu jira. Na walumaan laalla. Bismillah. Maamiyyee. Allahu akbar. Hello? Maamiyyee. Salaamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bilbilee fi hawwiyaan. Hawwiyyaa silkiin isii cufaadha. Wallaahi jedhe. Wallaahi eessa jirti isii silaa? Kushiinaa jirti lagas. Oo, ishi ammoo si bira jirti? Na bira jirtutti si ergu. A'aa, isin lamaan walirratti barbaade osii si bira jiraatte bareeda, namni biraa inni si bira jira. Moorkee. Oo, a'aa, isii yaami, bakka yaami yaami isii. Nama ni fidaaficha. A'aa maamiyee, isiilleen olaa dhuftu rakkoo hin qabu. Waa hojjetaa jirti isheen. እንዴት ነሽ? እስኪ ሰላም ነሽ? ደህና ነኝ። Nagaya maami. Waa siin mari'atuu barbaade. Waan akkam? Hawwiyyeen mee hawwiyyeen bar online seeniti na dawwal jedheenii ture iyyuu maayyee dubbisaa maayyeen onlinaan seenu. Sine waan taate moo jaa? Oo nagoo. Oo oo isinii dhageetti? Ee. Nagaa qabdanii misin? nagaa jira, nagaa jira። እኔ ለእኔ ትርታሽ እየመጣ ነው። Ma akkan isinuma yaadeen isinillee dubbisuu barbaade. እሺ። እና waallee isin mari'atuu barbaade, garuu namni bira si bira hin jiruumi. ማንም የለም፣ ማንም የለም። እኛ jiraadhu ሰውዬ qofa. Hawwiyyee qofa? Ee. Guyyaa kanallee si barbaade online hin jirtu. እሺ ነው ለፈለገ አየህ አየህ። እና hawwiyyee ደግሞ guyyaa guutuutti dawwalee galgala yoo galte ammaayyi naa dubbistu jedheenii ture. Isiin dammoo achumaan badde, maal namni akkana qaxaroon kabaju. Maal beeyna waan taate. Sorry, እህቴ። Sorry kee nyaadhutii sorry jetta. እሺ እሺ ምን አለ? ሁሉ ሰላም ነው እና waasiin wannan siin mari'achuu barbaade. Fooziyaan beeytami ጓደኛ tiyyeessan. ማን taate? ምን ሆነች? Isitti na aarsa samoonii kana ዝም ብሎ ያናድደኛል። isitti aara. እና waa godhu yaade. Waan akkam? Namni gizee anaaf isiin dheertudha beeyta. Innaan immoo kun yoo si hojii deemu gabaabduudhaan gabaabbadha. Waaqa waa hunda keessatti na aarsiti yoo si wajjin deemu na. Amma samoonni kana amma saawwanna birallee dhuftee hin beektu bakka isimatti na aarsayyuu. Anna bakka wannan siin mari'adhu wanti lam wanna maamiyyee kana mana xonqaayii deemuu barbaade. Seexaan seexan እኮ ነው። አንዳንድ ማል አንቺ አስተግፊሩላህ። Na aarsee maami. Dhiisi dhiisi. Nama biraati. Anuma maamiyyee wallaahi ati hin beektu dhiisimee akkasiin na aarsu jirti waa hunda keessatti narra dheeratti ka biraafu makeup yoo isiin dibattu irraa bareedanna. በጣም ማሻአላህ ተባረከላህ። ረቢ ያደረገ ይጨምርላት፣ ከዛ በላይ ይጨምርላት። Maamiyyee ani qum ነገር እኮ ነው የማወራቸው haadha tiyyaa barate waan akkanaa kana silaa na daggafuu qabda. Haadha yoo taate akkasitti dhagaye si caalayyuu haa bareeddu ሲኦል haa taatu ማሻአላህ ይጨምርላት። አንቺ ደግሞ yoo nama wanyine taate, yoo nama miqqanyine taate, yoo nama immoo nama si caalaa bareedu jaalate በቃ ውበtiin sanii olii immoo hin jiru. Maami waan san bichaa miti dhiisime ani ama miti bar waan kun በጣም miti waan yeroo dheeraaf na keessa jirunna ani ama uma xiqqoo aaraa yoosuu mufadhe isiin waan fedhe yoo si godhen aartuu numa kolfite yeroo hunduma kofalti ani mootiyyuu ያ ነገር በጣም ይሰማኛል ውስጤን። Irraa baradhu, isii irraa baradhu san. Isiin maaf gammaddee? Wallahi akkasii miti maamiyyaani bar qum ነገር isinitti haasoo jira isiniin kolftanii koo በጣም waan keessa kiyya na miidhee waggaa meeqaf isinitti himatu jira maamiyyee akka namni biraan dhageenye bannataachuu maami waan akkana kanarratti na gargaaruu qabda. Silaa sirratti cufaayu jedhi. አይ የሰው ልጅ ላይ ተንኮል እንዳታስቢ ነው። ይሄ ግን አንቺ አይደለሽም። silkii keetiyyuu miti kun. Simaayyuu miti tun simaan taatu. Akka maamiyyee ara maamiyyee namni biraa kan dhageenye ድምጻችሁን ቀንሱ mee sagalee keessan qannasa. ገብቶኛል። Ati kanaan qabdu yoo baraatte malee. Maamiyyee akkasii miti bar waan biraan godhu akkasii miidhamtuun godhu an biyya ቢያንስ akkuma isin nan caalle godhuu fedha. أعوذ بالله من الشيطان. Amma Caaltu ibboo. maamiyyee maam Isiin agarree gaafa sargii keetii akkam akkasii taatu. Akkamitti akka gammaddu kolfaa dadhabdee gammachuun isiitu daangaa bahee alaayyaat መሰለሽ። Maamiyyee ee garuu in fakkeessiti dhiisi in fakkeessiti in fakkeessiti dhiisi. Maal beekaa? Maal ta'aa jirtu? Lafa jirtu haasofna. እንዲህ አይነት ወሬ አላሁ አክበር። Na kolfisiisa jirta yoo wallaahi. Maamiyyee ani bar isinii wanni mari'adhuuf waan godhu wallaaleetinii miti ግን haadha tiyyaa miti isin mari'adhee ee kan isin ani ቢያንስ isin የሚስጥር ጓዳዬ እኮ ናቸው naa dho'isuu hin dandeettanii waan kana yoo godhe maal rakkoo qaba hay ደግሞ haraamallee natti haraama guddaallee natti hin fakkaatu inni akkana. Laali yoo uf dadhabdee ምናልባት ይሄን ያህል ሽንጣን የሚያሸንፍሽ ከሆነ naman irraa siquu irraa fagaachuu አልፎ አልፎ መገናኘት ይሻላል። Yoo uf kadhadhatu taate ያለበለዚያ ግን أعوذ بالله من الشيطان الرجيም jette ይሄ እንዲህ አይነት እብሊስ ይርቃል። ስለዚህ Maal rakkoo qaba si maamiyyee kun bar waan rakkoo qabu. Tussihiyyuu miti kana yaaddu. Anuma maami ilmi namaa hin jijjiiramaa barama biyya ambaa keessa jira biyya ambaa waa meeqa nama barsiisti. An amma hinaaffadhaan hinaaffa isii gizee mara isii narra dheeratti bakka deeme maratti ani jala gabaabbadhe sababa kiyya sababa isii kophee dheeraa gubbaa kooreetiin kophee dheeraa gubbaa koodheetiin hin deemu. Birri waan akkana ittiin dalagu sargee ittiin dalagame. Mooti itti dabalu. Isin qalditti qayyartan an serious isinitti himatu jira ammayyee amma lal kophaa kiyya jira kophaa kiyya taa'etiniin እና waan kana isinitti himu jiraani wallahi maamiyyee qaldii gisee isinitti Ati kan kee maaltu sirraa hanqate habiibti ምን አነሰሽ? An kaagasiin dheera dhureen. Akkasii የሰው ነገር የሰው ቁንጅናና ሌላ ጥሩ ነገር ከማየት የራሴ የሰጠኝ አላህ ማለት አለብሽ። ከረቢና ኬኒሁ ሲጀመር ነገር ይታሰባል። ባይኖርም ራሱ አይታሰብም። اللهم نجنا waan akkanaan beeynu. በዘር ማንዘራችንም እንዲህ አይነት ነገር አናውቅም። እሺ። Ay maamii tiyyaa ishi biyaansi hayyee dhiisaa waan biraa dhiisate agartee ishi akka a'aa laali amma dhiisi maamiyya akkas hin godhu. Biyaansi akkuma hayyee ishi akkuma akkas gammachuu agartee gammachuu amma na dhabsiise kana agartee yookiin dammooti isiin akkanatti hinaaftuu akka isiin amma ana isitti hinaafu jiraame akka isiin natti hinaftuu hoo godhe hoo maal rakkoo qaba ana isii of caalchisee hoo. Maaliif maali ምን ነው ጥሩ ጸባይዋ ምን ነው አንቺ ሸይጣን ከነሯዳል ስጊ ይሄን ነገር። Ammayyee min ችግር አለው barkuu waan rakkoo qabu ilmi namaa baay'een kanata godhaami. አወለን maaltu kana si gorse? ምን አይነት ሰው ነው ይሄን የመከረሽ? Namni na gorse hin jiru ofumaa kiyyaa ofitti yaade qaata ofitti yaada laal inde isii waa hundaanuu ana caalti. አበዳን አበዳን akkana በጣም ይሄ የማታደርጊ እንደውም በህይወትሽ የማታስቢውና የማታውቂው ነገር ከየት ታመጫለሽ? Akkana. Maami atiin agarree dhiisi mi'aan ishi duubaan amma isiin akkanatti. Kaleessa nama gorsitu har'aati እንዴ እየቀለድሽ ነው። ለማንኛውም ግን Ani qalladaan jiru maamiyyee በእናታችሁ ሲል ለማሊፍ feeling isin ናኑን በንቆይ ማናኑን በንቆይ ውስጥ ምን ያህል እንደተጎዳ አታውቁም እኮ isin. Maaltu nan goddaan isin waa hundaan dheeratti amma isin saahibumti dhugaadha hin jaaladha garuu. ፍርዶስ አላሁ አክበር አዑዙ ቢላህ ሚነ ሸይጣን ወላሂ ለዚህ ላልሽው ምላስሽ ምን አይነት ተውባ እንደሚያስፈልግሽ አላውቅም። እማዬ እኔ እኮ ልጅሽ ነኝ bara ilmooteeti bara እማዬ ilmooteeti bara anaa sila ምንም ቢሆን ለእኔ ደስታ gammachuu tiyyaaf cinqamuu qabdaa bara እማዬ። Si maal kuta maamiyyee bar lan anaaf ga. خلاص. Maamiyyee na bochisu jirti akkamitti ana na yaaduu dhiisteetiin hin gana isii tan beeyneef akkanatti yaada. Maamiyyeen beeta ani bar waan yeroo hedduu onneeti jenna cabsa isinitti himu jiraan. Araba Allah maayida dhagaa isa akkana dhagahuun fedhu maal taatan sil isin ani bar isintu misxira kiyya naa dhoyse jedhe isinitti himatu jira waan kana. Sagaleen dhagahu maal jettan? Akkasi jedhi ichi bishaan dhagaan ብትሆን yaa ወይ akka waan Maal taate maal taatu bar miyyee akkuma waan biraati miti bar sila maan an hubanne waan an jechuu barbaade isin. Ani bar isii miidhuun barbaadu baran. ቆይ ታሰው እዚህ ጋር የእሷ ጉዳት አይደለም። እሺ የእሷን ጉዳት ታዩ። ግን ደግሞ እንዴት እንደዚህ አይነት ነገር ሲጀመር ሙስሊምም የተከምቻን ኤሳ ፊዳሳ በከናቱ Mee hawwii sila maal taatan isin ani bar isin dhoysee haa in toobadha godhee geesse toobadha. Shahada qabattu malee masgiidaaf kan deemu. Waan gootu hafiiftii tiyya. Ati kana bakka fidde biyya san waan akkanaa jiraatinaa. Biyya san a'aa anumatu waan kana yaade ani agarreellee garuu. haa ይሄ ማለት ከተፈጠርሽበት ህይወት ውስጥ ወጥተሽ ሌላ የሌላ ሰው ህይወት ውስጥ እየኖርሽ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን nuti waan akkanaa kana hin qabnu። እሺ ሰው መጉዳት ይቅርና እንኳን odoo namni nu miidhe odoo namni waan fedhe nu godhe waan kanaaf fala jennee guyyaa tokko karra san dhaabannee hin beeknu. አንድ ቀን fala nuu ta'a jenneetu rabbi irra kaa'adhe malee. Beektaa miti waan keessa dabarre fa'a. Hin ስለዚህ beekamaa በአንድ miyyee. አላህ ብቻ ነው እንጂ የምናምነው እኛ በሰው አናምንም። አንድ በአላህ ስጦታሽ መደሰት አለብሽ፣ በተሰጥሽ በማንኛውም ነገር ከነማ ከነማት። ስለዚህ እሷ እንደዚህ ቆንጆ ኧረ ብስሚላ ከላይሷ ከትፊት ደሲቱ ከነራጆ ወጣም ወረዳ። Walumaa galatti ani osoo isiniin mari'achuu baadhee osoo isiniin mari'achuu. አዑዙ ቢላሂ ሚነ ሸይጣን ረጂም jedhi takka jedhe hayaata ofitti qaqqara'ime hayaatal kursiyyii homaa homee ofitti qara'i hayatul kursii ofitti qara'i muwwadaat ofitti qara'i homaa homa ofitti qaqqara'i akka gaafa duraa si hime san. Ay maamiyyee dhiisaa kun bar maam laal maamiyyee laa homaa wallaahi laal hawwiyyee bas maami خلاص. Laal maamiyye xiqqoo xiqqishuma bicha akkana gargaartu barbaada xiqqoo. Wallaahi amma sirra Wallahi block. አሁን ልዘጋብሽ ነው። Wallahi illee block simbeen guyyaa har'aa kanarraa qabne ishii. Mee eegaa sagaleen teessanillee dhaga'u maal jettan mee silki siqaa. Hay. አይሆን aslan haa Firdoosa namni bakka akkasiisan yoo tanaan dura dhayxee qabaattellee salaanni guyyaa 40 sirraan qeebalamuu Qur'aana Rabbiitu dubbate. Nama inkwaan ofii dalaysiisuu dhiisiiti karra san dhaqee mee maal hojjeta namni kunii maal jedhame mee dhaqeetuma laala laa illaalaf hin hojjedhaa miti hin laalamaafuu karra san yoo dhaqee dhaabbate salaanni guyyaa 40 irraa hin qeebalamu. Salaata guyyaa 40 jechuun salaata salaannu kana keessa kan irraa qeebalamee fi kamtu qeebalamaa kan ta'e inuu hin beeknu jechuudha. San keessayyuu salaata guyyaa 40 jechuun akka salaata kennaa kanatti yookaan homaa lafarratti nuuf hafu jechuu kana beeku. Amma jechuun salaatuma hin qeebalamne malee rakkoo hin qabu jechuu. Salaatuma maam. Duuba karra san dhayitee ati salaata Rabbi hin salaate. Ani Musliima jedha walii galatti kan manaa hin. Salaatuma guyyaa 40tti hin qeebalamne malee rakkoo hin qabumi. Zaalima nama kennaa Rabbii ይሄ ነገር የአላህ ስጦታ ነው እንጂ የሰው ስጦታ አይደለም። Waan namni namaa bocee miti, waan namni namaa qoodee miti. Waan Rabbiin ol aanaan isiifis kennee siifis kenne abbaan fedhe haa ta'u. ፎዚያ እኔ ምን ያህል እንደምወዳት እኔ ነኝ የማውቀው። Siifis addaannaa hin jirtan garuu alaa kulli haal namuma biraa diina keetu xalaatuma kee yoo ta'e ጠላትሽ ራሱ ቢሆን እንደዚህ አይነት ነገር ፈጽሞ ማሰብ እኔ ሰይጣን ተለክፈሻል። ዛሬ ምን እንደሆነ አላውቅም። ወላሂ ጤነኛ ሆነሽ አይደለም የመጣሽው ፍርዶሳ። Maamiyyee ati beetu biyya ambaa maal akka biyya ambaa akka nama godhu shi namni ambaa biyya ambaa keessatti nama raggaxaa. Akkas nagarre dheeranni አንበረ ጫሌ በሬኒ አንበረ ጫሌ ሞ እስከ ዛሬ አላጋጠመንም ቆንጆና ውበት ያለው ሰው nagarre moo Isiin dheertuu bareedduu waa hundaan ani si hojii yoo deemu Nuuraddiin iyyuu na argeetiniin daa'ima tam harka qabattee deemte jedheen isiin ana na arge. As yoo argiteetu siif kunuu badii tokko. Dhuguma Rabbi yoo qalbiin teessi waan wallahi billahi Firdoosa. أعوذ بالله من الشيطان. እኔ አላምንም ወላሂ ይሄን እኔ አላምንም። Maam maamiyye Sihii miti wallahi. Anumaati. አበደን አንቺ አይደለሽም የሆነ ሴጣን ሰው ለኮሻል akka ta'een ta'u garuu nama seexanaa wayiitu waa siin jedhe ta'a malee እኔ odoo ta'e iyyuu እንኳን nama isaan qajeelchita malee ati karaa isaan qabattu abbaa fedhe odoo ta'e maal ቢሆን ነው አላህ Ay maam ummiye alaa kulli haal. Namuma ila nama waan kanarratti ati jettee si daggafe yoo jiraate የደገፈች ሰው ካለ ማለት ነው። ምናልባት ለይቲ isa irraa fagaadhu irraa fagaadhu nama sana ምክንያቱም siifuu hin ta'u sun waan nama akkasiiti. Alaa kulli haal maam amma hin deemini eegi hin deemini. Hin deemaa jirti. Hin deemin jedhin hin deemin jedhin takka. Waan siin jedhu qabu jedhu. Eegi waa sitti maayyee maam. Aa wallahi hin deemin eegi. Aa eegi ayyee hin deemin maamiyyee koraa bishaalloo siin boona maamitiyyaa. It is prank no prank. Wallahi shakke wallahi karaa qalbiin ጊዜ awwala garuu hin beekne shakkine. waan beekne wallahi. መጀመሪያ አላወኩም። Wallaan ደግሞ maal ta'aa jirti mucattiin waan meeqa akka ani adeemsa argite ishee. Ati sila online seen isiin hin jenne maali taa'ee si eegu ture. Ummiyye prankiidha prankiidhaan waan akkana never akkan hin yaadne hin beekta. Waa rifattee anaa rifadhu ummiyye. ጤነኛ አይደለችም ያልኩት ወላሂ ስለ እንኳን ብሎ ብሎ Halkan dhuguutu dhaabbataa buleette hoo maamitiyya prankiidha. Waan akkanaa akkaan yoomuu hin yaadne agartanii astaghfirullahi alazim rabbi nu haa didu. Wallaahi waan agartee haati faamiliin keenya guutuu waan jibbinurraa Rabbiin agartee nama waan akkanaa yaadu Rabbiin maal isaa balaa isaatti Rabbiin itti haa buusu. Uummata waan akkanaa yaadu, nama agartee namarratti waan akkanaa dalagu, nama kamiyyuu haa ta'u, agartee namni even bar nama miidhuu fi miti, nama jaalachiisuuf iyyuu godhuun haraama. Waan haraama ta'e, haraama waan akkana. Rifatteemi. ምን እንደሆንኩ ታውቂያለሽ? መጀመሪያ ፍራንኪ ነይና ጀለ ሸኬ ኤቀሲ ደግሞ ምርር ስትይብኝ በቃ አጠቃላይ የሆነ ጤነኛ በቃ ብቻውን የዋታት ወላሂ የሆነ ነገር ሆናለች ያልኩት። Fooziyaan na bira hin jirtu. Awwal isii wajjin isinii dawwallee prankii kana isinii godhuu yaada qabnaa turre. Akkasitti isin amma immoo hin jirtu, isin bakka biraa deemtee dhufuu hin dandeenye. Akkasitti taa'ee prankii isinii godhuuf. Baay'ee prankii kana waan jennee. Waan akkana namarra teessee naasofta jedhee nu eegata. Ee, gaa jechuu gaa nu adda jira siin jedhee miiree. Sagalee nama nu dhagaha jiraa sodaataa ala. Aadaa sagalee sadiif qannaste. እንዴ ቀነሴ በሬ ወላሂ ቀነስኩኝ ቀነሳለኝ yoo ani immoo asii immoo wannoo irraa kaase hawwiyyeen hin dhageessu na bira jirtu. Hawwiyyeen hin dhageessu jedhee indagana irra deebisee barri jechuu kanneen akkasitti. Wallahi ግራ ገባኝ እኮ። Akka tikeetii murate. Allah Allah. Alaa kulli haal, maamii tiyyaa, ani yoomuun qayyaramu waan kanarratti osoo lubbuun tiyya kutamteeyyuu jechuun in jiraa miiree. Prankii kana yaadaa ture jechuun asumatti namarratti godha jedhee yaadee, garuu namni ilmi namaa xiqqoo agartee namni biyya ambaa kun agartanii nama hin fahamuu jedhee sodaadhe. ግን just prankiidha wanni kun. Irraa barata ilmi namaa. Fakkeenyaa fi ilaalcha namni tokko qabuyyuu waan kanaaf beekuun waan guddaadha. Islaama keessatti waan kana dalaguun haraama. Si rahma Rabbiin namaan araaramuun beekayu shirkiidha wanni kun. Baay'isaweenna badiiwwan gurguddoo keessaa tokko. So kanaaf ani na beeti haati tiyya waan akkana irratti akka ani yoomuu waan akkasii hin taane. Haati tiyyallee alhamdulillah ammayyitii baay'ee siin boona argime. Osoo waan kana gartee nama akkamii akka ati taate asirrattuu beekuu danda'a. Gartee osoo atiin waan hamaa irratti na gorsite, anis viidiyoo tana gadi hin dhiisu har'aa. Agartee lakki waan agartee ilmoo ta'e namaa gadi hin ta'in, namaa ol ta'e malee jettee na gorsite, viidiyoo tanas gad dhiisuu hin danda'u. Argitee anillee dammootu yoo arge, ati yoo badduu taate anillee karama san qabadha na. Akkasii alhamdulillah rabbil aalamiin. Thank you maamii tiyyaa, galatoom. Anuu das na jedhe haadha kiyya. Dasti jedhe. ወላሂ በጣም ራሴን ፈራሁኝ። Maal manna irraa tuqe jette? ወላሂ ምን ሆናለች? ይሄ ልጄ ምን ሆናለች? ወላሂ qalbiin akka malee na cinqamtee turte jidduu kana immoo alhamdulillah. Ay, maamiyyee tiyya. Alhamdulillah alaa kulli haal, hedduu galatoomaa. Prankii godhamtanii kanaafuu ofirraa na eegaa, amma booda prankii isin godha. Amma achi manatti hin deebine jira. Ima si shawwada maamiyyee, ima si shawwada godhi. Ani shawwadin. Inni akka galatoomaa halkanii isin rabbashee. Wanni meeshaan godhu tokko yaani telefoon bantan አይደለ silkii akkatti dawwalanii nama ni shawwadan kaani an beeyne yoo. Ah, prankii silkiin hin beeytu mi'ati directii malee. Akkasii amma viidiyoo dhaabee egasii booda isin dubbisaa. Galatoomaa, isin jaaladhaa. Nagayaan naa turaa. Ay. ወላሂ waan haasa'een beeku በጣም ደንግጫለሁ። Ay, mamitiyyaa, hayyee, bakka isinii dawwala shi. Chaash. Akkuma argitan ummati prankii godhee jira. Baay'isawee prankii kana hedduu yaadee asitti namarratti godhuudhaaf, garuu namni asitti namarratti godhuu yaadee wanni kun namni akka itti fudhatu wayi gara biraa ta'a jedhee sodaadhe. Kanaaf yaadee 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 ummati irratti prankii kana maan goone jedhee yaadee na alhamdulillah. Baay'isawee waan isiin naan jettu kana hundaayyuu hin beeku, akkasiin akkana naan jettu sobee godhee. Kanaaf prankiin xiyyataa kana fakkaatti. Waan hangarumaatti na wajjin turtaniif hedduu galatoomaa. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalii kana subscribe godhaa, akkasuma yaada qabdan commentii jalatti kaayaa. Namoonni waan akkanaa walirratti dalaydan. Namoonni waan akkanaa walirratti dalaydan wallaahi rabbiillee isiniin dhiisu agartanii namni sunis isiniin dhiisu wallaahi rabbiin agartee balaan rabbi isinitti haa buutu. Arrabni kiyya gurraacha eeggadha. Wallaahi laazim rabbu balaanuu isinitti buuni waan hin oolle garuu waan akkanaa walirratti hin dalagina waan fedhellee haa ta'u jechuun hin jiraamti namni gartee waan fedhuu namni yeroo ammaa kana nam tokko na caale jedha nam tokko guddate jedha nam tokko hinaaffaa waan garaagaraatiin waan akkanaa walirratti yaaddan walirratti gootan namnuma rabbiin hin beeknutu waan akkanaa dalaga namni salaata shanan sal rabbiif jedhe sujuuda bu'u waan akkanaa hin dalagu nee bara. Maaliif akka waan inni dalagu sun irraan qeebalamne hin beeki sujuuda bu'aa shirkii godhuun waan hin taane waan ta'eef jechuudha. Na waan akkanaa kanarra ani sheekallee miti garuu waan akkanaa kana baxaa miti uyi. Kanaaf waan akkanaa walirratti godhullee hin yaadina warrummaan gootanii dogongoraan wallaalummaadhaan gootanii jiraattan akka gootanii dhaqaatiif irraa baasaa dhiisaa bakka waan akkasiisan godhuu irraa dhiisaa. Maaliif jiruu nam takkaa ilaa zalaalan balleessu jechuudha wanni akkasiinna. Rabbillee waan hin jaalanne miti waan rabbiin jibbuu. Kanaaf anillee egaa prankii kana godhee alhamdulillah jechuun sodaataa ture prankii akkana godhuu namarratti waan akkanaa hin godha jedhee yaadee namni tokko osoo godheen kalli akkam yaadni isii namni akka itti na fudhatu badaadha isinii galee ilmi namaa sodaadha waan ta'eef garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hangam akka waan kana jibbu anaa miti. Zarmaan zariin tiyya hangam akka waan akkana jibbitu argitanii jirtanii hedduu galatoomaa hedduu isin jaaladha. Yaada keessan commentii jalatti naa kaayaa isin jaaladha. Nagaan naa tura.